akkam ooltan dhaggeeffatoota keenya akkuma barame qophiiwwan torban kana tamsaasaman keessa sanbattaniif irra deebinee waan sin dhageechisnu qabadhee dhiyaadheera. Qophiiwwan qabnu wajjin sin beeksisaatii ani turummoo ani Tigisti Gammeeti gara qophii duraa dabarra. Pireezidaantiin Yunaayitid Isteetis Joo Baayiden haala Itiyoophiyaa keessaa ilaalchisuudhaan ibsa roobii caamsa 27 baasaniin Itiyoophiyaa keessatti hookkarri hammaachuu akkasumas naannoo fi sablammiidhaan addaan wal qoqqooduun jabaacha dhufuun baay'ee na yaaddesseeraa jedhan. Hooggantoonni fi dhaabbatoonni Itiyoophiyaa keessa jiran hundi araara kabajamuu mirga namummaa fi kabajamuu sirna garee hunda hirmaachisuu akka jajjabeessanis gaafataniiru. Dhimma kanarratti gabaasa Bafqaaduu Morodaa kamisa darbe qindeessettiin sin dabarsa. Pireezidaantiin Yunaayitid Isteetis Joo Baayiden dhimma yeroo Itiyoophiyaatii fi naannoo ishee ilaalchisee yaada barreeffamaan dhiyeessan keessatti akkas jedhu. Itiyoophiyaa keessatti bakka hedduutti jeequmsi babal'achaa adeemaa jiraachuunii fi garaagarummaan eenyummaa irratti hundaa'e jabaachaa jiraachuun isaa gadi fageenyaan na yaaddesseera. Tigiraay keessatti hokkora saalaa dabalatee sarbiinsi mirga namoomaa bal'inaan deemaa jiru fudhataman qabu. Dhaabbachuu qaba. Maatiiwwan eenyummaatii fi qomoo kamiyyuu biyya isaanii keessatti nageenyaan jiraachuu qabu. Madaan siyaasaa karaa humnaatii fi karaa sibiilaatiin fayyuu hin danda'u. Tigiraay keessatti warri lolaa jiran lola dhaabuu qabu. Humnootiin Eertiraatii fi mootummaa naannoo Amaaraa Tigiraay keessaa bahutu irra jira. Hokkora dheerachaa deemaa jiru kanaan kan ka'e erga bara 1980 asii yeroo jalqabaatiif Itiyoophiyaa keessatti beelli uumamuu akka danda'u waajjirri dhimma namoomaa mootummoota gamtoomanii jalqaba torban kanaa keessa akeekkachiiseera. Balaa beelaa kanaa hanqisuudhaaf gareen hunduu keessumaa immoo humnoonni Itiyoophiyaatiif Eertiraa hojii gargaarsa namoomaa danquu dhiisanii dafanii eeyyamuutu isaanirra jira. Hooggantoonni Itiyoophiyaa fi jaarmileen sirna araaraa fi mirga namoomaa jabeessuu sabdaneessummaa kabajuu akka qabanu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii hubachiiseera. Kana gochuun tokkummaadhaa fi birmadummaa biyyaa eega. Akkasumas eegumsa uummata Itiyoophiyaa mirkaneessa. Gargaarsa tattamaa barbaachisaa ta'e mijeessa. Mootummaan Itiyoophiyaa fi siyaasa biyya sanaa keessatti qooda fudhattoonni hunduu marii hirmaachisaa ta'ee fi of kennuu qabu. Uummanni Itiyoophiyaa wajjin hojjechuudhaan fuulduree siyaasa biyyattii irratti ilaalcha waloo uumanii guddina diinagdee fi badhaadhinaatiif bu'uura eger qabeessaatii fi walqixa ta'e ijaaruu ni danda'u. Yunaayitid Isteetis gamtaa Afrikaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii fi qaamolee addunyaa adda addaa wajjin rakkoowwan kana fooyyessuudhaan walitti dhufeenya biyyoottan lammanii bara dheeraa jabeessuudhaaf fedhii qabdi. Dhimma hidhaa laga Abbayyaa dabalatee waldhabiinsa naannoo sana jiru karaa nagaatiin hiikuu irratti hojjechuudhaaf bakka bu'aan addaa Yunaayitid Isteetis kan Gaanfa Afrikaa Jeef Feeltmaan yaalii Yunaayitid Isteetis hoogganaa jiru. Jeef Feeltmaan torban dhufu keessa gara naannoo sanaa dhaqu waan deemaa jiru na beeksisu. Dippiloomaasiin Ameerikaa fedhii bilisummaatiif dhaabbachuu, mirga namoomaa addunyaa deeggaruu, olaantummaa seeraa kabajuu fi ulfina nama hundaa eeguu irratti kan hundaa'edha jedhaniiru Pireezidaantiin Yunaayitid Isteetis Joo Baayiden. Karaa biraatiin Koreen Hariiroo dhimma alaa Senetii Yunaayitid Isteetis fuula Tiwiitarii isaa irratti akka jedhetti badiinsi Tigiraay keessatti adeemaa jiru kana booddee waan lolarraa maddeedha jechuun hin danda'amu. Duula haa ta'u jedhamee badiinsaa fi godhamaa jiru waan ta'eef gara yakka waraanaa fi yakka farra namoomaatti ol siquu kan danda'uudha jedheera. Ergaa Pireezidaantii Yunaayitid Isteetis kana ilaalchisee qaama mootummaa Itiyoophiyaa irraa amma ammaatti deebii hin arganne. Gara qophii har'a irra deebiidhaan sin biraan geenyu wanitti aanutti ugaa dabarru immoo obbo Jawaar Mahammadii fi himatamtoonni galmee isaan irratti tarreeffaman mana murtii olaanaa federaalaa ramaddii lidataa dhaddacha tokkoffaa dhimma farra shororkeessummaa fi dhimmoota heera mootummaa laalutti an dhihaatan torbanuma kana keessa ture. Obbo Jawaar Mahammad dabalatee namoonni galme isaanii waaman har'a mana murtii federaalaa lidataa ramaddii tokkoffaa farra shororkeessummaa fi dhimmoota heera mootummaatti dhiyaatanii jiru. Akka abukaatuun isaanii obbo Kadir Bulloo jedhanitti har'a kan isaan dhiyaataniif waliyyannoo abbaan alangee waliigalaa federaalaa
ragooleen golgaa duuba dhaabbatanii akka ragaa bahaniif eegumsi naafa godhamu jedhe irratti manni murtii akka falmii taasisaniif ture jedhan. Obbo Kadir Bulloo abukaatoon himatamtoota kanneen oolmaa daddachaa irraa akkasiin ibsaniiru. Falmiin nu godhaa turre abbaa sadii irratti hundaa'e. Tokkoffaan seera addunyaa mirga namaatti walquunnamtii qaban, lammaffaa seera heera biyyattii, sadaffaa seera amma yookiinsa ragoota godhame jedhame lafti 1699 2023 irratti hundoofneeti. Akkaataa kanaan seerri addunyaa kan jedhu namni maddame tokko tokkoffaa daddacha ifatti falmuu, lammaffaa dhimma itti dhiyaate beekuu, ragaa dhiyaate ofirraa fakkisuu, dhagahuu fi kanaaf kan fakkaatu mirga eeggameeti jira. Haa ta'u malee abbaan alangaa magaa fi kanarratti kan kaafe tokkoffaa warra shakkame kanaaf eegan ragoota dhiyaatisan beekuu yookaan gaafii qaxxaamuraa gaafachuu mirga seerri kaa'eef kana abbaan alangaa haala gaafiin dhiyeesse tamsaas waan ta'eef fudhataman qabu kan jedhu. Kan biraa immoo seerumamma abbaan alangaa irratti hundaa'ee dhiyeesse kana yoo ilaallu eegumsi kun godhamuu kan danda'u tokkoffaa waa namatti guutamuu qaba. Abbaan alangaa ragaa dhukatee namarra geessu kana malee ragaa biraa yoo hin qabaanne taateefi haa ta'u malee ragaa dhiyaate irraa akka hubannetti ragaan jiru abbaan alangaa ragaa 1,000 dhiyeesseera. Dabalataan immoo ragaa barreeffamaa gara fuula 340 dhiyeessee jira. Kanaafuu dhimmi kun ilaalu. Kanaafuu fudhataman qabu kan jiru qaamne dhumarratti kan murtii waa lama kufaa godhee takkaattii qofa. Kunis maali? Afaa'iin sababa rakkoo sodaa waan jiruufi maqaan ragootaa ifa ta'uu qabu kan jedhu yoo ta'u kanallee dhaggachaan duratti ifa ta'uu qabu. Garuu gaafa dhaggachaa ifaa ta'uu jedhe manni murtii dhaggacha ifa ta'e irratti waa'ee mirga namaatti dhaggacha ifatti akka laallamu seerri kenneef sansaas waan fudhatama kan qabne sadaffaan immoo. Obbo Kadir itti dabaluudhaan maamiltoonni isaanii mana murtiitti yaadaa fi gaaffilee garaagaraa isaan kaasan akkanaan ibsani. Jalanii yennoon kan dhiyeessan kan yeroo dheeraaf nuwaa kennamu kan jedhudha. Isarratti amma akka ilaalaa jirutti manni murtii qaamni mootummaa seera kabajaa waan hin jirreef mootummaa seera bakka hin jirretti manni murtii kun osoo bilisa illee nu baasan waan jarri kun hin dhiifneef akka yoo dhiyaate moggaa lamaa moggaa shan akka nu kennamu jenna barreeffamaan dhiyeessan. Sababni isaallee waa afur kaasanii jiranii tokkoffaa waa'ee kolleen gammachuu warra yuunivarsiitii Jimmaa warra jiran warra ammoo manni murtii waliigala Oromiyaa warra kennisaafaa jara kanniin faa ajaja mana murtii malee yeroo ammaa qabaniitti seeraan as hidhamanii ta'aa jiru. Kanaafuu seerri kabajamaa hin jirreef manni murtii kun dirree kabajaati malee dirree salphinaata waan hin qabneef manni murtii kan kabaje isaallee balleessu waan hin qabne dhiyaachuu hin qabnu kan jedhu yoo ta'e nama afaan yoo dubbatan yoo dirqamneet kan dhiyaannu taate malee mana murtii abbaatti seeratu hin dhiyaannu kan jedhu kaasanii turani. Yaadaaf gaaffilee himatamtoonni kaasan irratti yaada manni murtii kennee fi gama abbaa alangeetiin ka'e irrattis obbo Kadir akka jedhaniiru. Haa ta'u malee manni murtii kan jedhe irratti akka jechuu hin qabdan. Nu ka'u kan jedhaa jirru nuu dhaggacha seenna irratti waan nuti ajajne haala kamiinuu haala biyyattii sana keessatti baratamneen raawwachiisaa jirra. Haa ta'u malee waa'ee dhaggacha biraa ilaalchifee maalirra akka jiru nuullee ilaalu wantoota nuullee hin qabnu. Kanaafuu isaasuutaniiti akkaataa kana jechuu hin qabdan kan jedhan yoo kaatan karaa biraatiin ammoo isin qaama siyaasaati. Boru uummata biyya bulchee jedhu irra falmaa jiru. Kanaa eegateetti ammoo uummata kanaaf fakkii ta'uu qabdanii. Sistema jirullee yookaan haala jirullee ammoo kabajuu qabda kan jedhu gorsa kennee addatti gaafatu. Afaan alangaa alattiin yeroo dheeraa kan gaafanne waggaa lama hin jennee yeroo gahaadha jennee haa ta'u malee kan isaan gaafatan fudhatamu qabu maaliif falmii kan hoogganamu gaafii akkaataa seera adabaa akka ajajuu waan ta'eef gaafiin isaanii fudhatama hin qabu. Manni murtii federaalaa lidataa ramaddii tokkoffaa farra shoror keessummaa fi dhimmoota heera mootummaa galmi obbo Jawaar Mahammadii fi namoota galmi isaaniitti waamamaniif beellama gaafa waxabajjii 10/2013 qabee jira. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif Tsahaayi Daamxoo Finfinneerra. An dhaggeeffachaa jirtan sanbataa fi dilbata saatalaayitii Naayil Saatiin an darbuu qophiilee raadiyoonii sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Gara Suudaan dabarra. Manni murtii akka qoratu ragaa ajajaa milishoota hidhatanii ture Alii Mohaammed Alii Al
Rahman irratti dhiyaate torban kana keessa dhaggeeffachuu jalqabeera. Namni kun garee milishaa Hamaa Suudaan Darfur keessatti gocha gara jabinaa godhamaa ture hoogganee jedhameera. Gabaasa guutuu. Himannaan irratti dhiyaate 31 ol kata'an kan yakka waraanaa fi gocha gara jabina dhala namaa irratti raawwachuu jedhu keessaa tokkoon yookaan sana caalaaf ragaa quubsaan jiraachuu yoo mirkanaa'e yakka laalcha jalqabuuf dhaggeeffannaan kun gaggeeffamaa jiraa jedhameera. Abbaan murtii fataa'uu bansooda wiixata kaleessaa akka jedhanitti yakka bara 2003 hanga 2004 mootummaa waaltaa kan Sudaan loote seentota Darfur keessaa cabsuuf yaalii godhe keessatti Alii Kushaayib fedhii fi humna guddaan yakka Hamaa raawwateeraa jedhan. Kushaayib bara darbe biyya Rippaabilikii Afrikaa waaltaa keessatti aangootatti harka kenne booda gama mana murtii yakka qoratu kan addunyaa Zaheeg jirutti dabarfamee kenname. Manni murtii kun bara 2007 Kushaayib akka hidhamuuf ajaja dabarsee ture. Hojiin ragaa dhiyaate dhaggeeffachuu kun guyyaa 4 akka fudhatu eegamaa jiraa jechuudhaan dubbi himaa fi hoogganaan kutaa dhimmooti quunnamtii ummataa kan mana murtii addunyaa yookaan ICC Faadi El Abdallah dubbatanii jiru. Kaayyoon ragaa dhaggeeffachuu kun ittaansuun yakka laalcha gaggeessuun ni danda'amaasa jedhu murteessuuf gargaara. Abbootiin murtii ragaa abbaan alangaa dhiyeessuu fi abukaatoon himatamaa deebii maalii akka kennan akkasumas namoonni yeroo sana miidhaan irra ga'e karaa abukaatoo isaanii waan jedhan dhaggeeffataa jechuudhaan El Abdallaan VOA ibsaniiru. Abbootiin murtii himata tokko yookaan sana caalaa dhiyeessuun ni danda'ama yoo ta'e guyyaa 60 keessatti murteessu. Kana jechuunis himata dhiyaatan kanaaf ragaa quubsaaf amansiisaa ta'e kan Kushaayib yakka kana raawwachuu isaa agarsiisan jiraachuu adda baafatuu jedhan El Abdallaan. Abbootiin murtii ragaa dabalataa gaafachuu malu yookaan dhimmooti hanga tokko seera kan ilaaleen attamitti dhiyaachuu akka qaban yaada addaa dhiyeessuu malu. Kushaayib waggaa darbe ega hidhamee booda manni murtii yakka qoratu kan addunyaa yookaan ICC'n ibsa baaseen Kushaayib hawaasa waddi saalih jedhaman keessatti tartiiba caasaa gosaan hoogganaa gameessa ta'uun kanneen beekaman keessaa tokko. Kana malees miseensa garee hidhattoota milishaa akkasumas ajajaa milishoota Janjaawud ta'uudhaan baatii hagayya bara 2003 hanga baatii bitooteessa bara 2004 hoogganaa turee jedheera. Mootummaan Sudaan loote seentota Darfur irratti tarkaanfii haaloo ba'iinsaa fudhate Kushaayib hojiirra oolchuusaan uummanni 700,000 Darfur keessatti dhumee jedhama. Hoogganaan milishaa kun dhuunfaa isaan aleellaa siiviloota irratti bara 2003 hanga 2004 gaggeeffame irratti hirmaatee jira. Kunis siiviloota ajjeesuu, gudeeduu, dararuufaa dabalata jedhan El Abdallaa. Kushaayib irratti jalqaba himata 50 dhiyaate garuu bansuudhaan dhiyeenya kana gara 31 gadi buusan jechuudhaan El Abdallaan VOA'tti himaniiru. Himannaan kanneen amma jiran humnaan gudeeddii dararaa geessisuu saaminsaa fi siviilota haleeluu kanneen jedhan ta'us bansoodaan ibsanii jiran. Kushaayib himata irratti dhiyaateef iyyata galfateen qabu garuu waggaa darbe himannaan ana irratti dhiyaate hundisaa soba jechuun abbootii murtiitti himee ture. Pireezidaantiin Sudaan kaduraanii Omar Albashiriif ministeeratti isaa fi haajaa biyya keessaa kanneen turaniif hoogganaan ribxe loltootaa kan yeroosi yakka waraanaa Darfur keessatti gaggeeffameef himatamanii jiru. Manni murtii yakka qoratu kan addunyaa inni Zaheeg jiru waggaa tokko dura hundi isaanii akka hidhamaniif ajaja dabarsee ture. Baatiin kololeessa darbe Sudaaniin kan daawwataa turan bansuudhaan aangawoonni Sudaan namoota 5 kana kan ilaaleen mana murtii yakka qoratu kan addunyaa waliin akka wal ta'anii hojjetan gaafatan. Sudaan mana murtii addunyaa waliin wal ta'uuf dirqamatu irra jira. Kunis golli naga eegumsaa kan tokkummaa mootummoota murtii dabarseetu Sudaaniin dirqisiisa. ICC wajjin wal ta'uun immoo waliigaltee ittiin bu'uurfame kan waan adda addaa of keessaa qabu kabajuudha. Kunis waan inni of keessaa qabu keessaa shakkamaa ajaji hidhaa irratti ba'e dabarsanii kennuu yookaan qajeelfama jiru irratti hundaa'uudhaan balleessaan hojjetameera jedhanii amanuufaa dabalataa jedhan El Abdallaa.
qajeelfamni ba'an kun Sudaan namoota himannaan irratti dhiyaate dhimmi isaanii biyya ofii keessatti akka ilaalamuuf mana murtii addunyaa sayyi akka qoratu gaafachuuf akka dandeessu gargaara. Lalabdallaan akka dubbatanitti Sudaan Albashirii fi kanneen biroo himataman biyya ofii keessatti akka ilaalcha gaggeessuuf yoo filatte abbootiin murtii kan mana murtii addunyaa sayyi akka qoratu yoo Sudaan kana gochuuf ulaagaa seeraa hundumaa guutee qabdi ta'e murteessu. Sudaan ulaagaa barbaachisu hin guuttu taanaan kanneen shakkaman mana murtii addunyaa sayyi akka qoratu itti dabarsitee kennuu qabdi. Aangawoonni Sudaan mana murtii akka qoratu kan addunyaa waliin wal ta'uuf cicha akka qaban ta'uu irra deebi'anii dubbataniiru. Garuu kanneen himannaan irratti dhiyaate achuma Sudaan keessatti dhimma isaanii ilaaluu isa jedhu irratti mana murtii addunyaa sayyi akka qoratu waliin galiin jiru. Biqilaanii fi lalisaan obbolaa xiyyaara hojjetanii maqaa Oromiyaa jedhutti baasan yuunivarsiitiin Wallaggaa obbolaa lamaan kana kennaa kenneef maal argatan laata? Funduraafoo yaadni isaanii maali? Gabaasni Naakoor Malkaa obbolaa kana dubbisee tibba darbinuu erge kinooti. Ani maqaan koo Biqilaa Daaniil Galataan jedhama. Kanan irratti Wallagga bahaa Anawaa Magaloo dhadhaddee ijaajaatti magaalaa Sibuu Sur keessatti maatiidhaan wajjin onne tachumatan xumure sadarkaa tokkos sadarkaa Itiyoophiyaattis qophaa'inas. Mee walaabarru lalisaadhaanis? Tole anis lalisaa Daaniil Galataan jedhama. Obboleessa Biqilaa Qoxosuu Biqilaati. Mee umriin keessan mee? Umriin koo ani 18 inni 19 kanan naladdees aanaa Sibuu Siree ganda duwwaa lama keessatti naladdee kanan barumsaa koo yeroo qabaafadhee oolmaa daa'immanii kaatolik chorchiidha. Itti aansuudhaan mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa aanaa Sibuu Siree haayi iskuulii akkuma sadumaa immoo mana barumsaa qophaa'in aanaa Sibuu Siree piriippii baranaa barachaa jira jechuudha. Lamaan keessaniyyuu mana barumsaa qophaa'in barattu? Inni waggaa tokko na dhoksa COVID-19 inni qormaan dhufee fi ganaa deema garuu. Eessatti ramadamtee Biqila? Ani Adaama saayinsii teekinooloojiidha kana meessanii. Mee waa'ee xiyyaara hojjettanii natti himaa yaada saayinuu jalqabee waa'ee obboloota lamaanii Wilbarii fi Olbiraayitiinis akkasuma wal qabsiisaatiin haaf kaasaa. Waggaa 20 seenaa hojjetanii darbanii kana nageenye erga piroojektii kalaqaa kalaqneera. Kana jechuun daa'imummaa keenya kaafneetu kalaqaa kanatti kan guddanne kalaqaa piroojektii xiyyaara xixiqqoodhaa kan nuyi yaallachaa turre kan nuuf guutus haadha keenya meeshaalee xixiqqoo nuyi bituudhaan akka nu kanatti guddannuuf fayyadu waan qabduufi kana nuuf guutti turte. Sanuma sadarkaan barumsa keenyaa fi sammuu keenya bishaataa erga dhufeeti mul'ata fageessanii yaaduun keessa keenyatti dhufi keessa keenya dhaggeeffanne lamaan keenya ol mari'anne sadarkaan hojii keenya hojii mul'uu nagaduus waan ulfaana oolluu fi madda galii kanaa maal akka goonu qoqqoodinsa maalirra gooshinu mari'anne sanuma irraa wal qabate har'a sadarkaa xiyyaara Oromiyaa jettu kalaquu yaanneerra jechuudha. Yoomi kan kalaqxanii meeshaa akkam akkamii fayyadamtanii meeshaa sana ho'eessaa fiddan maaliif Oromiyaa jettan? Oromiyaa kan nuti jenne kan dhalannee Oromiyaa keessattidha. Nuti kan guddannee Oromiyaa keessattidha. Kan barannee Oromiyaa keessattidha. Kan nuti hojjennees xiyyaaricha Oromiyaa keessattidha. Dhumnisaaf jalqabbiinsaa Oromiyaa keessattidha. Turraatti kan inni ta'u Oromiyaa keessaadha jechuudha gara fuulduraatti. Kan inni oomishamu? Kanaaf Oromiyaa jechuu dandeenye. Biqilaa, xiyyaarri kun mee maal maal of keessaa qabaa? Hammam ga'aa? Hammam dheerataa? Nama meeqa qabataa? Waa'ee xiyyaarichaa gabaabsaatti natti himaa. Xiyyaarichi kan inni irraa hojjetame meeshaalee naannoo itti argamanidha. Fakkeenyaaf meeshaalee moderni ta'an keessa hin jiran amma fakkeenyaaf aluminiyeemii, dura aluminiyeemii, warreen akka aluminiyeemii, aluminiyeemii kun akkasuma hin jiran xiyyaarotaaf kan malanidha ture garuu hin jirani. Furguggee yookiin propeloriin ni jedhamu illee aluminiyeemiidhaaf hojjetamu ni mala ture. Garuu nuti kan irraa hojjenne muka waddeessarraatiidha. Muka waddeessa salphina qabaa. Jabina immoo baay'ee muka cimaadha mukoota jiran keessaa. Boodii isaa ijaaruudhaaf immoo namni tokko ittiin dhaabbachuudhaaf lafeen isa barbaachisa. Siiviloonni ni barbaachisu. Siiviloota mana ijaarsaaf qarshiidhaan bituudhaani. Lammaffaa qorqorroo mana ijaarsaaf yookiin immoo bareedinaaf namni fayyadamu hin fayyadamne. Ispoonjiis fayyadamneera keessaatti maaliif sagaleen yeroo injiniin itti qorqorroo fi
wantoonni sibiloon yoo warrigan rigata uumanitti sagalee nama jibbisiisu waan uumuuf ispoonjii fayyadamneerra baajaajii keessaallee wantoonni akka fireenfaa gamanni isaanii yookiin kirriin isaanii baay'ee dhedheeraa waan ta'eef isaanii fayyadamneerra dabalatammoo injiinii mootar saayikilii haala nuti ittiin fayyadamne mul'ata keenya gonfachuudhaaf jecha namni karoorfate immoo waan yaade bira ga'uu ni danda'a waan ta'eef bira ga'uu geenyeerraa jechuudha. Sistemni ittiin inni ka'u nuu galeera waan ta'eef hanqina dhabuun wanta kana nambisu kan jedhu keessatti waan uumameef dhabameef kana fayyadamne jechuudha. Keessa seentee dudduubatti nama afur fuulduratti immoo nama lama fudhachuu waan danda'uuf lama walitti garagaltee teessaa karaa keessaa yoo lixxe anaa fi biqilaa bichaatu fuulduratti garagalee lamaan keenya taa'uu danda'a. Kanaaf nama jaha qabachuu danda'a. Isin balaliisistoota jechuudha warra jalqaba irra taa'u. Meetira meeqa dheerataa meetira meeqa dalgaaf dheerinisaa jechuudha. Asiooliinsa lafarraati dhaabbii namaatti meetira lamadha. Wiingiinsa baalleensa jechuudha. Bitaama mirgaatti meetira torbadha. Geessaatiitti meetira afurii fi walakkaadha jechuudha. Maali kan balalii sin dhorke waan akka inni balalii godhu hojjechuu irratti fooyyeessuu irratti wanti si yaadaa jirta yoo jiraate. Viidiyoo irra gadhiifamee jira. Miidiyaa isaanis gadi nuti ammoo murtaa'e lafarra baay'ee ispiidiidhaan kan inni fiigeetu lafarra ka'uuf kee agartee ta'eef yeroo sanatti injiinii isaatu rakkoo ta'e baqa buurri sana injiinii dhaabra meeshaalee sakaayyadii jirre injiinii isaan rakkoo waan ta'eef injiinii ol injiinii waan ta'eef hoorsifoorsi yookaan humni fardaa saaxiqqoo waan ta'eef rooteeshinaalii baay'ee waan dhaabuuf sakanaafidha rakkoo injiinii waan ta'eefidha kan inni balalu dadhabee jechuudha. Nuti yaalii sana gaggeeffanneerra namoonni nuyi yaaddaa turan immoo ka'uu akka ta'an kaasuun kaasna carraan gadi deebi'u keenya dhiphaadha rakkoo injiinii keenya waan ta'eef jennee namoonni nuyi yaaddaa turan namoonni naannoo. Amma injiinii sana argattaniiti fayyadamuudhaaf yaalii sin godhaa jirtan jiraa yeroo ammaa kanatti tariirra deebiidhaan ammas yaalii balaliisuu gochuu. Xiyyaaruma hojjettan kan irratti waan fooyya'u kan biraa waan dabalamu kan biraa wanti si yaaddan jira. Wanta nuyi yaadne jira kun marsaa jalqabaadha. Kanumaan hin dhaabatu. Muumilkaa jennees parsantii dhibbatti oofamanu yeroo meeshaan gina meeshaa yoo marsaa fakkaatanitti akka ittiin oofaman moofaman siisaa irra gosaa waan argee jechuudha. Ammallee ergaa dabarfachaa jira. Ispeeshaalii namoonni alarra jiranii Oromtoonni alarra jiranii carraan jalqabaa Oromiyaan alishin yaaduudhaafi kun yoo muumilkaadha barumsa yoo argannedha. Barumsa kanaaf erga arganneef alatti keessatti isa ta'u yeroo muraasaaf argannee ammaan dhuguma. Dhaabbata kana dhaabbachuu hin dandeenye jennee of sammuu keenya amansiisne barumsicha irratti hundoofnee mul'ata keenyadha waan ta'eef gara fuulduraatti dirqama waan dhaabnuuf kanaaf barumsa adda addaa akka nuuf laatan ergaa dabarfachaa irra. Yuuniversiitiin Wallaggaa lamaan keessaniif iyyuu laaptooppii isinii kennuudha kan dhageenye mee waa'ee kanaa nutti himaam. Kana caalaatti immoo osoo kunkunnuuf guutamee yaada xiyyaara balaliisuu fi xiyyaarota kanneen biroo hojjechuu keenya nuuf milkeessuu danda'a wanti isin jettan yoo jiraate biqilaan nuti itti fufi. Badhaasa gaafa jimaataa Wallaggaa Yuuniversiitii nuuf godhee qaba. Nuti garuu badhaasa kan badhaafamne yeroo nuti mul'ata keenya addunyaa feesbuukii yookaan addunyaa onlaayinii kanarratti yeroo sana badhaafamne uummanni keenya dhuguma jiraachuusaa yeroo sanadha kan badhaafamne. Isaanuma walqabate gaafa badhaasa kana immoo elektirooniksii akka kana laaftooppii kana tokko tokko nuuf laatan immoo dhuguma jecha nu dhabsiisu jiraachuu isaanii irra caalaa nuuf mul'isa. Dr. Hassan Yusuf gaafsaa waadaa seenanii raawwatanii baay'ee nu gammachiise. Osoo kun nuuf guutame caalaatti hojiin kun nuuf milkaa'uu danda'a wanti isin jettan yoo jiraate lalisa. Barumsa isaa utuu arganne beeshiniin kun dhaabbachuudhaaf lafti nu barbaachisa. Tokkoffaa bakka workshoppiiniitti hojjetamu fi bakka laan ta'uu fi teek oof ta'u jechuudha xiyyaarichi. Bakka inni irraa ka'uuf bakka inni qubatu. Bakka inni qubatuu fi bakka inni irraa ka'u kana lafti isaa nu barbaachisa. Injinii tokko lammaffaa almuneemii isumaaf barbaachisan jiru diteelii yoo ta'e galee wantoota xixiqqoon fi ofaa guutaman jenna. Kanaaf uummata keenya hundumaatiin immoo galatoomaadha. Maatiin keessan hangamis hin jajjabeessume. Harmee keenyadha kan nu guddise isaan immoo meeshaa kana nu bitu wantoota hundaa amma nuti sadarkaan pirojektii guddaa kanarra geenyetti maayikroopi xiqqaarraa birrii liqeeffattee kan isheen mul'ata keenya dhugumsuudhaaf nu faana dhaabattee jechuudha. Harmeen keenya obboloonni keenyallee nu jajjabeessa. Obboloota lamaan. Biqilaa fi Lalisaa Daaniil Galataa maqaa kabajamtoota dhaggeeffattootaan guddaan isin galateeffadha. Jabaadhaatti fufaatti milkaa'an jedha. Hayyee galatoomaa sanallee warri.